Dubartii halkan takka bulte osoo abbaan manaa isii isitti dallanu, osoo jaarsi isii isitti aaree jiru, dubartii ammootuu halkan takka bulte, salaanni isiillee taakkuma takka irraa ol hin fuudhamu jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Dubartii abbaan manaa isitti aare jecha. Dubartii jaarsi isitti aare, isitti mufate, itti dallane, salaanni taakkuma takka illee irraa hin fuudhamtu jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Dubartii jaarsi itti dallane. Akkuma agartan yeroo ammaa kana keessatti anilleen beeka, isinilleen beektan. Anas yeroo hedduu bilbiltee na hin gaafate, dubartiinis dhiirtis, nama biroos sheeka garagaraas bilbilanii hin gaafatan. Dubartima aboo an jaarsa gaarii qaba. Jaarsi kiyya kun nama ajaa'ibaati. Nama ibaadaa Rabbii qabu, nama nallee kabaju, nama haadha abbaa kiyyallee kabaju, du'aa'ii naa godhaafii jettu agartanii hin jirtu. Hin jirtu, martuu rakkinnuma bootti. Rakkinna san mumkin jaarsarraa ta'uu danda'a. Balleessaa guddaa jaarsi illee miidheetiin hin gaafachuu dandeetti. Garuu heddumminnaan yeroo ammaa kanatti musiibaan gadi buute jidduu jaarsaa fi jaartiiti. Dubartii jaarsa galatoonfattu hin agartu. Aboo jaarsi kiyya kun nama gaarii jette. Jaarsa ammootu jaartii galatoonfatullee hin agartu. Maarree kanaaf Rasuulli inni lammaffaa namni salaanni taakkuma takkallee irraa hin qeebalamne, ol hin fuudhamne, dubartii ammootu abbaan warraa isitti aaree jedhan. Abbaan warraa isitti aaruun kun himaa inni ufii itti balleessee osoo hin taane, osomaa inni akka gaariitti isa kabaju, osomaa inni sadarkaa isii ol kaasu, osomaa inni hamtuu takka isitti hin dalayne isa tuffattee namatti isa hin lakkooyne, waan inni jedhu isii jalaan dhageenne jecha, isa jalaan dhageenne jecha. Ta akkanaati tun. Moo ta inni miidhee isii tumee dhukkee irraa kaasee isii zollomeetiniin itti aartee eegasii ammootu innillee itti aare jechaa miti. Osomaa inni akka gaariitti waliin jiru ta isa dallansiiftu, ta balleessaa takka malee akkanumaan sukkara itti kaaftu jecha. Takka isii tana jedhan. Bakka kanatti dubartoonni teenya, namni Rabbi ammoo jireenya isii ijaaree abbaa manaatti heerumtee jaarsa qabdu, haga dandeetteen abbaa manaa keetii kabaji. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Walladhii nafsii biyadihi jedhan. Wallaahi Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtutti kakadhe. Rabbii lubbuu tiyya, nafsee tiyya harkaa qabutti kakadhe. Maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashihi fata'baa calayhi illaa kaana alladhii fi samaa'i saakhitan calayhaa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wallaahi Rabbii lubbuu tiyya, nafsee tiyya harkaa qabutti kakadhe. Yoo abbaan warraa tokko haadha manaa isaa, jaartii isaa, waliin rafnaa koottu jedheenii yoo isiin ka diddu taate, hin barbaadu abboo natti hin qaaqin jetteenii waliin rafuu yoo ka diddu taate, ani Rabbitti kakadhe, illaa kaana alladhii fi samaa'i saakhitan calayhaa jedhan. Rabbiin samaawaata jiru, Rabbiin arshi gubbarratti ol tahe suni isitti dallanaa jedhan, isitti aaraa jedhan, Rabbi isitti mufataa jedhan, Rabbi isii jibbaa jedhan. Hagamitti jennaan, hattaa yardaa anhaa, haga jaarsi sun irraa jaalatee aariin isarraa galtee dhiifama inni sii godhe jedhuunitti wallaahi Rabbillee itti dallana jedhan. Kanaaf dubartoonni teen wayta abbaan manaa sitti hajame, wayta jaarsi kee sitti hajame, hin didin, hin barbaadun jedhiniin, fuula itti hin guurin. Lakki ammootuu inni yookaa ana akka kiyya fedhii kiyya naan guutuu ufumaa wannii taha jettee hin didin. Haga dandeetteen ati obsiitumaan ammootu waliin jiraadhu. Rabbitu ammootu si gammachiisa. Maaliif jennaaniin Rasuula keennatu salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi maal jedhan? Ayyuma imra'atin maatat wa zawjuhaa raadin anhaa dakhalat aljannaa jedhan. Dubartiin takka osoo abbaan manaa isii jaalatu, osoo jaarsi itti gammadu, itti mirqaanu yoo ka duutu taate, wallaahi jannata Rabbii ammootuu seenti jedhan Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Kana jechuun maa inni abbaan manaa jaartitti haa jallatu jechaa miti. Nama jaartii miidhu, ka jaartii hin nyaachifne, kan obaafne, ka haqa isii hin eeyne, innis fuulduree Rabbiitti itti gaafatamummaa guddaa qaba. Caalaa namaa jechaan, kabajamaa namaa jechaan, nama haadha ufii, jaartii ufii kabaju jedhan Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Maarree kanaaf dubartoonni teenna abbaa manaa keessan kabajaa, atillee obboleessi kiyya jaartii tee kabaji, akkanatti dhungadhuutii kabajaan waliin jiraadhaa. Rabbi walitti isin haa urgeessu.